Diraamaan hirkoo akka jedhamaa jiru kana taanaan baay'ee waan nama gaddisiisudha. Sababni immoo waldhabdee dhuunfaa isaanii akka ta'etu himamaa jira. Mee maal irratti waldhabu? Taatoon diraamaa yookaan warroonni diraamaa kana qindeessan wanti isaanii waldhabsiisu maalidha? Akka keenyatti kanaan duras cimina isaanii akkasuma hanqina isaanii ergaa diraamichaa ilaallee karaa garaagaraa miidiyaa garaagaraatiin yaada kennaafii turre. Namoota diraamicha keessatti hirmaatan keessaas muraasa isaaniif karaa keessaa yaada kennaafii turre. Jabaadhaa kana immoo sirreessaa. Keessumaa akkaataan qindoominni taatota diraamaa kanaa diraamicha bareechuuf lafee dugdaa ta'eetu namatti mul'ata. Akka seera diraamaa tokkotti taatoo jabaan yookaan main character namni jedhamu sababa malee diraamicha keessa hambifamuuf yookaan hafuuf yookaan baafamuu hin danda'u. Tasumaa hin danda'u. Fakkeenyaaf hirkoo yoo fudhattan diraamaa kana keessaa ba'uu hin danda'u. Sababiin immoo main characterii waan ta'eef yookaan taatoo jabaa waan ta'eef. Hinumaayyuu diraamaa kana keessatti immoo hirkoon main characterii qofa miti. Iskiriptii seenaa diraamaa sanaa barreessuuf hanga gargaaraa daayirekteeraa ta'ee hojjechuutti diraamaa kana mi'eessuun, kofalchiisuun, barsiisuun, wantoota garaagaraa gochuun nama ga'ee guddaa qabudha jechuudha hirkoon. Seenaan diraamaa tokko gaafa barreeffamu waan lama irratti hundaa'eeti. Isaanis tokko character driven and plot drivenidha. Hirkoos character drivenii kana irratti xiyyeeffatudha. Maqaamti diraamaa hirkoo iyyuu taatoo isa nuti hirkoo jennee waamnu kana yookaan waaqoo irratti xiyyeeffata. Diraamaamti hirkoo walii gallisaa hirkoo irratti xiyyeeffata jechuudha. Hirkoon hin jiru taanaan yookaan waaqoon keessa hin jiru taanaan diraamaan kun hirkoo jedhamee moggaafamuu iyyuu hin qabu. Akka seeraatti ammoo taatoo xixiqqoo malee taatoo jabaan yookaan namni meeyini ta'e akkuma arge bahee akkuma barbaade hin seenu. Seera kamiif ulaagaa kamiin akka hirkoon ba'iyyuu gaaffiidha. Maaliif akka diraamicha keessaa ba'iyyuu? Yaada kana namoonni baay'een nutis akka yaada keenyaatti akka dhuunfaa keenyaatti yuutuubii ETV Afaan Oromoo isaan irratti hojjechaa jiran jalatti yoo galtan ilaaltan komentii yoo dubbistan namni hundi hirkoof tiyyaa malee diraamichi guutuu ta'uu akka hin dandeenye yaada kennaa jira. Nama baay'eetu ganamaaf galgala hirkoof tiyyaadhaan ala akka diraamaan kun na deemsifamne dubbachaa jira jechuudha. Walumaa gala yaada kana kan kaasneef warra amma hojjechaa jiru kan hamilee buusuuf osoo hin taane isaanis jabaatanii hirkoof tiyyaaf waldhabdee dhuunfaa isaanis yoo ta'e walii galanii akka duraatti deebiin akka hojjetan dhaamna. Kanaaf hirkoof tiyyaan dirqama diraamaa kanatti dabalamuu qabu. Waldhabdeen gidduu isaanii jiru diraamaa kana kan hojjechaa jiran taatota gidduu waldhabdeen jiru maal akka ta'e ilaalamee furamee waliin hojjechuu qabna jaalalaan. Kolfa kanaan dura miidhagina diraamaa kanaan dura deebisnee fiduu qabna jechuudha. Sababiin isaa kan nu daawwatu namni immoo mufachuu hin qabu. Isa kana jennaa egaan gara fuulduraatti maal akka ta'u hin beeknu waan ta'u walumaan ilaallaa. Eebbifamaa yeroo gaarii qabaadhaa. Shalom.